Afnaanii walii aartan silaa umma Afnaanii wal dubbisne jettee yaaddee ni beekta. Saniin if keessa jee silaa umma Afnaanii wal dubbisnee nagee walii qabaannee isiin har'aan tana na bira jirti. Isii qofaata silaa yeroo ammaa tana keessa na bira jiraachuu qabdu jee sammuu tee keessa. Kuulaniin takkaa walitti isin fayyisna ja'anii beekanii osoo hin kijibin jette yoo kijibde rabbiitu si. Dhugaa himuudhaaf wallah. Inni namni ammaa kan waliin nama jaalatu hin jiru. Jiru sa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota Afnaan Orootuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota Afnaan Orootuu bakkam jirtan nagee qabdanii numa jirtanii waan qoftiin hin banne isin numa badde beektee Afnaan irraa hodhanne. Ee wallaahi. Itti roorristee jirti. Afnaan itti roorriseetiin jira. Kanuma marruu jalaa fiigu jira. Isaan gahaan jee. 100,000 jiru jirta. Saniifuu yarraanfadhee 50,000 galuu dhiiseen jira. Saniifuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya har'aan tana anaa fi mustariyaan gaafii fi deebii isin footoo gad lakkisee nu gaafadhaa waan barbaaddan isin hin jee irratti gaafii fi deebii hedduu nu gaafattanii turtanii gaafii jechuudha. Deebii isaa isin deebisuu dhufne garuu waliin nu gaafadhaa isin hin jee irra caalchistanii isuma gaafattanii. Anuma qofa moo? Ani garuu waliin nu gaafadhaa jeetiin gad lakkise. Umma kaanus irra hedduu gaafatanii haa ta'u takka takka anis keessan hin jira. Gaafii keessan hundallee isinii deebisu baannu haga takka isiniif deebisnaa jennee dhufnee jirra. Mee akkam jetta? Taate yalla. Taate? Action. Isheen Gaafii nama hedduu deebisuu qabna. Ayyee bani gaa. Bala Kanaan jedha. Dhiise. Dhiiste. Camcam jechaa gaa gaafiin jabaattus. Kanaafin dura eega deebisuu. Kanaaf kan hin deebise. Asirraa eegallaa dura. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Sagantaan gaafii keenya akkuma itti fufee jira. Amma eegalu yaana hanqadhuma isaan nu faana turaa jechuu barbaadeeti. Hanga dhumaa laala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jedha Fatiyaa ta'ettu. Gaafiin kiyya takkaffaa jettee erga umma Afnaayin adda turtan mee mudannoo akkamtu si mudate siin jetti. Nan gaafanne maaliif garuu? Ati mi? Mudannoon na mudattee wallahi tana sani jedhee ibsuu hin danda'u. Mudannoo hedduuleen na mudate garuutu gaafii asii hidhame rabbitti deebisellee ni dhini. Inshaallah. Namni takka na bira hin jiru ture. Numa jiranii dalaga jiran Aminaanis dalaga jirti. Namni hundi dalaga jira. Sanii kophaa taa'ee booyee. Giseen booyee. Silaa ammaaf nan bira jiraattee jeetiin qalbii ta'e keessa yaadee jechuudha. Egaa mudannoo isii mudatte kana anillee hin jenneeni garuu hedduu takkaan ifitti aaree safaan hedduun gaafachaa ture bira dheeyxee akkami jira gisee bahuu isaa akkasitti dhageellee daddafeeti Yaasiin dubbisee jechuudha. Akkana isin hin jennaa bagaa rabbi nuu baasee Yaasiini inshaallah lammadallee rabbi ittiin godhini. Isaan hunda rabbi haa eegu. Isaan hunda rabbi haa eegu. Lammaffaa irratti erga Yaasiin biyya gale hoo mudannoo Yaasiin qabdaayii inni kanumaa jetti. Erga Yaasiin galee maal fakkaata jiruu maal fakkaata? Egaa umma Afnaanii walii aartan silaa umma Afnaanii wal dubbisne jettee yaaddee ni beektaa. Sanuma guyyuma sanii dhugaa himuudhaaf guyyuma saniin waan namni hundi dalagaa jiruuf jannaan dalageerti maaliin dalageerti Aminaan dalageerti namni takka kamisa malee hin galu. Saniin if keessa jee silaa umma Afnaanii wal dubbisnee nagee walii qabaannee isiin har'aan tana na bira jirti. Isii qofaata silaa yeroo ammaa tana keessa na bira jiraachuu qabdu jee sammuu ta'e keessa yaade. Guyyuma saniin yaada lachuu yaade jechuudha. Hayyee itti aansuudhaan maas hin jette eega Yaasiin biyya galee mudannoo qabdaayi. Egaa Yaasiin biyya galee mudannoo hedduu jira sanuma inni hidhame san rifachuu. Yeroo tokko tokko isaa wajjin walitti aarree waliif fayyuu. Yaani kan mudannoo akkanaa jee waan irraa ibsu hin qabu dhugaa himuuf egaa inni galee. Bas. Maqaan kun Arabiffaan jira. Nuwaa jaasa. Nacma Hamdi. Nacma Hamdi. Nicma Hamdii jaa. Nicma Hamdii waan jettee ayyaanii fi mustariyaa baay'een isin jaaladha rabbiif jecha. Ana caalaa rabbi isin haa jaalatu galatoomi jennaani. Galatooma. Jamiil Sanyii Jawaar Mahammad jettu assalaamu alaikum jette. Galatoomi. Waan feete gaafadhu jechuu keetiif ani gaafii osoo hin taane itti yaada akka sammuu kootiitiin wantin jedhu jette, akka yaada sammuu kiyyaatti wanni niin jedhu barbaadu. YouTubera Yaman keessaa namni akka hiriyaa osoo hin ta'in akka maatii arge isin lamaanii, garuu ilmi namaa hima walitti mufataa jettanii irra walii dabartan wal dubbisuun waanuma jiruu jette. Gumaa wal gootanitti irraa fagaachuu keessan hedduu natti dhagahame, garuu alhamdulillah rabbil aalamiin araaramuun hedduu gammade. Wal araaramuu keessaniif ammas hamtuun feete yoo dhufte akka addaan hin fagaanne waan fedheyyuu yoo wal amansiisaa, waan fedheyyuu yoo ta'e wal amansiisaa malee addaan hin fagaatinaa. Asumaanuu Sa'idoo fi Abdii hedduun galatoonfadhaa jedhiini, nama hedduu isin jajjabeesse keessaa isaanii jette. Hedduu galatoomii isin jenna. Itti aansuudhaan yaadannoo seenaa ta'ettu gaafiin tiyya duraa tan duraa gaafa walitti aartan san takkaa namni walitti araaramaa yookaan walitti ni araaramtan isinin jee jiraayi. Nama hedduu jee walla. Nama hedduu jee, takka lama jee kan hin himne, namni kan hedduun hin beekne kan gizee ganda inni wajjin harkuuhu siif manfinaan akka duraanii wajjin isin harkutti hin jirree, maalii walitti aartanii, yoo walitti aartan walitti isin fayyisnaa kan jee kana sani jee immoo osoo hin ta'in nama hedduudha dhugaa himuudhaaf. Hedduu galatoomaa isinin jenna. Akkanatti waliif nufeetan isin seene. Itti aansuudhaan maal jettee? Viidiyoo kam keessatti wal argitanii shoonoftanii? Viidiyoo tam keessatti, viidiyoo teessan ta duraan daleeddan keessatti tam laaltanii wali sheenoytanii beeytanii? Ta duraan daleen namoota egaa adda baana daleen. La soo naafee takaa adda baanee osoo adda hin bahin viidiyoolee nuti wajjin daleene irra deebitanii kan laaltan jechuudha. Okay, irra guddaa commentii viidiyoo gaafii mul'achuu deebisuu qabna beekte. Ayyee. Viidiyoo ani surprise maafnaan godhe takka yeroo hedduu commentii jalatti namni naa dhufan, naa gisee YouTube studio seene commentiin viidiyoo sun jalatti commentii haaree haaree naa dhufee, baga walitti deebitan, baga rabbii ammas haan jechuudha, amma takka duraa ta'uu hin barree. Viidiyoo san yeroo ni fi yeroo hedduu commentiin hoggunii fi Viidiyoo tam tam? Ta'ina surprise godhe. Haa. Amma takka dura. Amma akka Isaan amma haaree isaanii Eh. gara boolitti isin deebisee kana ta'anii commentii jala kannan commentii YouTube studio jalaan hogguu naa dhufte viidiyoo sanii seenee ilaala. Sanumaan bas yaadaddaa yeroo tokko takka. Lannoo commentii hogguu kannan viidiyoon akka waan haaree isaanii akka waan naaf waliif fayyineetti fakkaattee amata warri hin dubbisne jechuudha. Egaa anis na gaafatanii jirtanii saha ani hedduu viidiyoo hedduu seenee laaluun jaaladha, ka duraan gad lakkisne jechuudha. Viidiyoo hunda keessatti gizeen seenee laalu nu lamaan waliin arginu maan sheenaawaa akkanaas ninjaa jaalalti sheenaa hin qabne sheenaa fi eegeen gama boodaatti jaan isa. Sheenaa fi eegeen gama boodaatti jaanii isin deebisnee jirra fakkaatti hudachuutu. Egaa mee itti aansuudhaan. Ayyaan Muhammad jechu takkaffaa gaafiin kiyya Yaasinii fi Marruun maaliif walitti osoo isin walitti fayyisuu osoo walitti isin hin araarsin deemanii? Nuti waliin fayyaa qabna gaafa san. Gaafa san gaafite nama hedduu gaafate. Laakiin naaf isin gaafa isaan deeman waliin fayyaa qabna, wal lolan qabnu, walitti aaran qabnu, gaafa isaan deemanis wal bira dhufnee wal bira bullee adda deemni san booda malee osoo isaan as jiraniiti miti. Guyyaa san walumaan gaggeessinee, walumaa waliin baboonyee, waliin mammaramnee gaggeessinee akkana. Ammas maal jettee? Maaliif akka duraanitti wal bira bultanii isinitti maaliif wal isin ka'innoo nu bira jiranii waa hunda. Buluu keenyallee quba qabdanii baay'ee. Akka duraanii wal bira bultanii nun garsiisnee jaanii, inshallah waluma bira bulu jirra. Isinis ni garsiisna. Egaa kufetan ni garsiisna. Kaameraa sedhamnee lafaa bulla. Commentii nama tokko takka nama kabachiisti. Mustariyaa, amala waa garaa kaayyachuu kana dhiisii, sheexaana mo'adhu sin jette. Wallaahi tamaama biyya yaalutti hin jira. Dhiisuu barutti hin jira, sheexaana mo'achitti hin jira. Maraafuu isin lachuu I love you jettee. Love you too, Bilisum. Khadiijaa maal jette? Maashaallah, wajjin isin arguu kiyyaaf baay'een gammadee. Gaafiin kiyya jette. Isin Eefa Safwaanii fi Yaasin biyya galan walitti aartammoo akkamii? Yoon san dura taate isin akkamitti osoo walitti isin araarsin biraa deeme? Kuni gaafii kiyyaatte. Naaf isiin gaafa Yaasinii fi Safwaan biyya galan walitti hin aarree. San booda. San booda. Jaraaf maqaan buusin asirri osoo jaarsa jaartii walitti uummata walitti hin fayyisin deeme hin jedhinaadha. Eeyyiwa. San booda. San booda gaafiin keessi deebi'eeti jira jeeti yaada. Itti aansuudhaan aan qabu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Yuutuubaroota Yaman jiran hunda keessanuu baay'een isin jaaladha. Umma Kaanus baay'een si jaaladha, garuu akka Umma Afnaan sanitti garaa bal'adhu. I love you, Umma Kaanus fi Umma Afnaan wal biratti isin arguudhaaf jette. Garaan bal'adhaa absirtama. Nuti ni bira garaa bal'adhu jechuudha. Qoonqoo namatti la yaate. Loqotni kun gaa. Laakiin nuuf garaa bal'adhu jechuun yaani garaa dafii fixadhuu, lola yoo aartes dafii fixadhuu jechuudha. Ni yaala. Akkas jechuudha. Kuweet atteettu assalaamu alaikum jette. Baga walii araaramtan. Feenettu teettu assalaamu alaikum, baga gammaddan. Baga walumaanuu gaafiin tiyya Umma Kaanusiin gaafadhaa. Akkana jetti. Kaamilaa fi Kuulaniin takkaa walitti isin fayyisna ja'anii beekanii osoo hin kijibin jette. Yoo kijibde Rabbiitu si argaa. Kanumaa gaafiin tiyyaa, galatoomii, akka naaf deebistu abdiin qaba. Ayyaan bareedduu tiyya jetteetillee bareedduu tiyya. Okay, Kaamilaa fi Kuulaniin takkaa walitti isin araarsine jedhanii ni jiranii kan jette. Namuu yaada dhuunfaa ifii qaba garaa ifii keessaa jechuudha. Naafi Ayyaa walitti aarreef osoo hin ta'in, Kaamilaa fi Kuulaniin waan wal duuba amajjii jetti jetti haa ta'u, waan ta'e hin beeku. Waan garaa keessaa Ayyaaniif qaban, Ayyaanis waan garaa keessaa isaaniif qabdu qabdi yumkin kaa akka yaada kiyya jechuudha. Saniifuu waan Rabbiin dhageesseef jecha hin faradu, dhugaa Rabbii himuudha wayyaa. Eeganii fi Ayyaan haflaa teenya dhuftee booda, haflaa surprise 50,000 dhuftee booda walitti isin aarsine naan jedhanii jiran. Garuu san dura san nuti walitti araaramnu ma jedhama. San dura walitti isin araarsine naan hin jenne. Maaliif lennu isaanis hedduu hariiroo nageenyaa walitti hin qaban Ayyaanii wajji. San dura waluma qabna haa gaafa. Gaafa kam? Gaafa naaf itti wal dubbisnu waluma qabna haa Gaafa gaafni naaf itti- akhiraa viidiyoo Aminaafuu dalagee hin deemi. Gaafa. Eeyyoo, gaafa san viidiyoo Aminaaf Gaafa naafeeti walii aarresan, gaafa akhiraa Kaamilaafuu viidiyoo dalagee hin deeme. Ani hin beekne waan isin san booda dhageesse garaa Eega. keessa. Ati kabar wanni dhagaan tun hedduu jira. Jettuudha sandiis. Wanni dhageessuu fi nama waa sii kennuun harkinne malee nama Nama waa sii himu hin dhabdu. Dhabduu jedhanii namni waa namaa himu hedduu jira. Namni shirrii jechuu siif himu. Aaminaanis Kuulan hin beeku, laakiin Aaminaan waan dhageesse qabdi, waan siniif jecha xiqqishoo qirii jalatti Umma Afnaaniif waan qabduuf jecha eega turre malee hanqee duraasan waa'ee Umma Afnaan hin wanumaa hin dubbanne jechuudha. Naafisii walaa walitti isin fayyisnaa, walaa anis waliif fayyinaa, walaa waan takka hin dubbanne jechuudha. Gaafii kan sirriitti deebisa kan hin baranne Rabbiin dhageesse. Egaa hayyee kun deebi'eefii jira. Assalaamu alaikum. Zeef Tuub qaja'u. Yoo komentii naa agarte jechuusaati. Tana deebisii, ani baay'een isin jaaladha. Gaafiin tiyya akka jetti, tuni gaafiidha, nama nattiin aarinaa. Takkaffaa, obboleessa keeti moo Safuwaan irra jaalattaa? Ana na baanaansaa. Filannoo si filachiisuu deema. Filannoo kana Yaasiniif dhiisnee turre, yaada jirta. Si filachiisuuf dhufe egaa inni ni filadhuudha. Akkami dhiiru? Wallaa wanni akkanaatu dhugaa himuuf ni ulfaatti. Ni ulfaatti hedduu. Isaan lachuutu ija mirgaa ija bitaati. Yoon obboleessa kiyya jee Safuwaan natti aarsu deemta. Yoon Safuwaan jee obboleessa kiyya natti aarsu deemta. Aaraan qabdu magaalaadha, atis natti naaranii siin jira. Atummaa naannoo wayyaa isaa. Kun hundi akkasuma jaa. Hundi filadhu. Filadhuma. Warra yuutuubara Yaman takka nan bisne. Halas dhiisi filannoo. Filannoo naaris hin jennu, obboleessa kiyyaatiisi. Meesii ta'ettu, assalaamu alaikum, qaalii fi gaarii obboleewwan koo Mustariyaa fi Ayyaan. Rabbiif jecha isin jaaladha. Irraa fagaattan baay'een isin lachuu hordofuu dhiisee. Garuu alhamdulillahi baga Rabbi isin araarse. Mee walitti araaramuu keessaniitti maaltu isinitti dhagahame? Erga wal irraa fagaattan eenyuu keessantu dhaqeen araarfachuu qaba jedhee kan yaade eenyuu? Kanumaa kabajaa fi jaalalaa naa deebisa. Deebisi. Deebisi. Mul'achuuta kan. Okay. Ani sitti ilaala. Jetteere. Ati duraanuu gara mallattoo siin jaaniiti deebisi. Deebisu kana saditti garaa dhiphattu tun. Ani garaa dhiphadhu ani walitti araaramuu keenyaaf gammachuu guddaan na dhagahame. Maaliif dabalatee, wallaahi laaziim, fayyaa teenya namni fidee yoo dhugaa rabbi isa namni hordoftoota jechuun ni danda'a gama kiyyaan jechuu akka nama tokkotti illee. Maaliif viidiyoolee gadhiisnu keessa kan naan nan gaafanne hin dabarsitan, viidiyoo isin gadhiistu keessa kan nan gaafanne hin dabarsitanii, irra guddaa gama keessaatiin kan dhufee manguddoo taane isiniin jee ka seenaa hunda naa himee jira jechuu. Seenaa osoon ifiin hiriyaa jeete akkana wajjiraatu jiru biyyatti galtee naafisii walitti aarree isin addunyaa tanarraa galteeti rabbumaaf jaha wal keessaaf addaan namni nan dubbisin hin jiru. Irra guddaa kan fide isinii fayyaa teenya tana. Laakiin ozumaan an dhaqeetiin fayyisa jee yaadni ayyaan dhuftee na fayyiste. Saniifuu hedduu takka garaa bal'attee akkuma isin jirtanitti. Akkam jaamaa jaalsisaan commentiira gisee barreessanis. Jecha tokko jaanna duraa badan jecha. Hojii keenya adduma. La jecha yaani akkami gaa hin beeku na duraa badee jecha haa nama hayyuu tokko hayyuu yaani namni waan takka Godhee. Godhe nama gaariidha, yaani garaa keessaan iftatti jaani. Saniifuu waliif fayyuu keenyaaf hedduu takka gammachuun nu dhagahamte. Maaliif yoo rabbiin kaasee biyya tanarraa xiqqaa nama ofii takka isii ofii adda fagaannee osoo kana jirru seenaa guddoon nama dhagahama. Takka immoo yoo fi wanni takka taatee waliif dhufuu baanne seenaa guddoon nama dhagahama gisee wanni san dabartee waliif fayyitan jechuudha. Saniifuu warra sheenaa usan rabbi nu hin godhini, warra garaa walii fixatu rabbi nu haa godhu. Kana deebistee fixxee jirti gaa. Na biratti haftee dhiiroo? Hafii qabdu. Wala? Ishottuma ideetis. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, walii araaramne, alhamdulillah rabbil aalamiini. Namni walitti aaree walitti hin araaramne hin jiru. Ka ilmoo walirraa ajjeeseewu, namni ilmoo irra qaayee ni jira addunyaa kanarra. Jiru wallah. Sanuu fixateetuma araarama. Lolli keenyaas waan san osoo hin taane akkuma isin himnes ta'aa ture. Akkas egaa ani garuu haflaa isii sanirratti kan dhaqu murteesse. Sanirraa kaaseetiin dhaqee dhaquun qaba jee dhaqee araarfadhe. Akkanaan isin hordoftoota kiyya. Galatoomaa isinis warri keessaan dhuftanii mustariyaa maal wal gootan? Mustariyaa maaf addaaftan? Mee viidiyoo irratti hin agarre? Maali? Jettanii wareersaa turtan, kunoo akka gammaddan harkeetiin jira. Maashaallaa maashaallaa, dila kana bakka guddaa kana nu qabdanuu seene. Daran gizeen commentii teessan laaleen hedduu waa hedduu nan dhagahama. Saniifuu hedduu nuuf galatoomaa, wallaahi laazim hedduun isin jaaladhaa. Akkana boodaa dila kana nu qabdanuun seene. Hedduu galatoomaa, galanni keessan kan himanii dhumanii miti, himneef innuu miti, galatoomaa isin hin jenna. Saadaa Abbee ta'ettu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jetti. Maashaallah tabaarakallah, baga rabbiin walitti isin deebisee, alhamdulillah jette. Takkaffaa gaafii Sa'id, gaafa Sa'id ayyaanni walitti isin araarse san maaltu sitti dhagahame? Wallaa waan hin yaadne arge. La'innu ayyaanitu haflaa san irratti argamaa je'ee 100% takkattuu takkaa hin yaadne abadan ni dhufti je'ee. Laakiin hogguu isaan dura dhufanii miila afranuu maarre maarre jaambeetii kutuban keessa waan akka takkaa takkaa haasawanii waan biraati bas surpriseuma. Makiinaa faa jaan. Surpriseuma waan biraatiin sa'u jira. Laakiin wallaahi hogguu isiin dura dhuftee dura dursoo isii qabadu naan jaan isii ta'uu beekeen isaanumatti lubbuu dheeresse malee garuu wallaahi gammachuun na dhagahame. Ammas mudannoo guddoodhaan na dhagahame. Maaliif ayyaanitu haflaa san irratti argamaa jee abadan dhugaa himuudhaaf wallaahi laazim hin yaanne. Argamuun isii ammoo mufaajaa guddoo natti taate dhugaa himuudhaaf. Wallaahi laaziman waan hin jiruufi taniin dhiisuu fi waan hin dubbadhu uummata kana iddoon laalee waan. Egaa akkana mee maal siin jette lammaffaa irratti? Osoo Oromoon bilisoomtee biyya galuu galtamoo Yemen keessa taa'uu filattaa? Ayyaa. Oromoon bilisoomuun eeguu wooma xiqqishoon naaf eegaluudhaaf. Egaa sadaffaa rammaa siin jette, piraankii haga ammaa sirratti hojjetame keessaa kamtu hedduu si aarse? Biraankii hanga ammaa. Biraankii bar isaaban beeku bar rakkoo. Dilaa jee. Wallaahi isaaban beeku. Ka irra caalaa si aarse kaa? Irra caalaa kana aarse. Biraankii akkamtu nama aarsanii beektaa? Biraankeeti biraankiin nama godhu jira jettee namni saniif ifuu biraankii si godhu tokko jirti. Biraankii sanis si aarsa. Biraankii irra caalaa hedduu na aarse. Namni biraankii hamaa narra dalagee ni jira osoo? Hin jiru, anaan nama boochise faa malee. Laakiin haa Abdiin gaaf tokko narra dalagee. Gaaf tokko viidiyoo tana isaa fi Aminaan narra wal ta'aniiti biraankiidha godhu. Ani immoo silaa biraankiin Abdii godhu deema. Abdii fi Aminaan immoo narra wal ta'anii natti as garagalchanii biraankii sana keessatti imimmaan bakka kanaa dhufe illee hin beeku, wallaahi laazim. Numaan boo'ee kayaasin fuudhee jaartii dhoo isaa si qaba maal maal jaarsanii waan dhiyoo kanatti taateef. Kana. Kanaan daddagaan. Kanuma yaadattaa Kanaan jechuudha. yaadadda. Egaa itti aansuudhaan maal siin jette? Afraffaa, yeroo Yaasiin hidhame san osoo garaa biyyaa galuu baate jettee beektaaye? Qaceellottiin jee wallaahi. Qaceellottiin jee leennu arra baasna buru baasna arra baasna buru baasna lakkuma jaanii waan hedduu guyyaa 15 guutuu hidhaa taa'eef jecha ani waan akka biyya kanatti olma seenee gabbahuun see biyya kana yoo hidhamtees wooma jimaa nama kan numa baata. Biyya keenya hin jirtu, namni si ol naqe san ni kuta jee, namni san hanqa deebuu abaluu si naqe hanqa abaluu san dhufee si baasuu bahuun hin jirtu namaan jaan jee, ijoollee baatii 6 baay'ee 7 akkanuma fuulaaree jaanii qabamtee hidhamtee achi keessa taa'u jirtu jira. Gaafa san boru baharra bahuzumaan juu gisee inni guyyaa 10 taa'e inni dhagahamtee kophaa jee taa'ee boo'ee, silaan gaafa inni niin gala jiru san hin galin jee dhoorkee maaliin qabaa jee hedduu na dhagahame, wallaahi kun hedduun jee. Eeyyuu, maal isin jette? Hedduun isin jaaladha, Rabbiin anaa olitti isin haa jaalatu. Isin lameenuu wal malee hin toltan. Amma booda walitti hin mufatinaa. Yoo akka tasaa walitti buutaniyyuu osoo namni tokko isin hin dhiyeessin dhiifama waliif godhaa adaraa jette. Abshir, hedduu galatoomi isin jenna gaafin ta'e. Isinummaan hin dhageenaa kabira. Isin tanaaftu dubbiin. Eewa, Rahanaa tubteetu, salaamu alaikum. Jalqaba irratti baga isin lameen wal biratti arguu kiyyaaf alhamdulillah jedha. Ani biyya Kanadaa jiraadha, garuu hiriyaa takka hin qabu. Hiriyaan koo isin yuutuuba Yamaniiti. Hiriyaan koo isin warra yuutuuba, isin warra yuutuuba Yamanii. Carraa akka keessanii qabaadhu ta'e. Haalli jireenya keessanii hedduu namatti tola. Isin lameen warra jaalala nu barsiisee, maaliif hangana addaan turtanii? Osoo nuti si ilaallu Mustariyaa adda ishee dhungadhu. Abshir. Kottu. As garagal. Lipstick. Bomboo. Asliin dibadda warra faranjii. Kottu. No? Ayyi, akkam jette amma? Amma gammadanii kanaa achituu gammadanii jiranii. Daalakum, wallahi isinin jaaladha, dhugaa himuudhaaf wallah. Inni namni ammaa kan waliin nama jaalatu hin jiru. Jiru isa. Egaa maal jettee? Kanuma Fatiyaa ta'ettu ayyaan bareeddu. Isaanis si dubbisaa ture, garuu istoorii kee kana argee naan dubbachuu diddee. Alhamdulillahi, amma gammadeetiin jira wal isin arguu kootiif. Insha Allah jaalala keessan kan duraaniitti akka deebitan abdii qaba. Saahiba yeroo duraatii jarri kaan guyyaa keessaahi saahiba siif tahanii duratti jarri guyyaa keessa saahiba siif tahan. Mustariyaa, atilleen bakka duritti deebi'i, haalaa fi amala duraatti jaalala keessan bakka deebisuun dhaamsa koo. Mudannoo keessaniif kan koo wal natti fakkaata. Alhamdulillahi, hundaafuu isin lamaanuu baay'een isin jaaladha. Galatoomii, ulfaadhu siin jenna. Ka guyyaa keessaa dhufe saayibuma, ka durii saayibuma, hundinuu saayibuma ka wal jabeeffatee akka fedhe amata 50 dura wal baruus, kalee wal baruus, obboleeyyanuma ka biyya namaa keessa wal bare keessaafuu qaceelloo wal jabeeffata. Saniifuu nu hundi wal jabeeffanna, alhamdulillah. Asmaa Saaraa ta'etu Makaanos, yeroo Abdii fi Aaminaan piraankii sirratti dalagan "Yaasiin jaartii qaba" jedhee maaliif rifattaa? "Yaasiin jaartii qaba" siin jee maaliif rifattaa? Afanuu jechaa turte, osoo dhuguma fuudhe deebitee wallaluunii jettaayi. أكيد خاولوا ما له ملي الدنبوني مدنا وجدن بعد زي جالسة فولين قتلي. Yeroo prank na godhan, lennoo prankiidhaatitu an prank nama godhuu deema, isaan prank godhanii deebisanii ana prank na godhanii saniif hirrifadhe. Yoo inni fuudhe, duraanis haa fuudhu jechaatiin ture, laakiin jireenya keessa fuudhan ati hammi ishee haa fuudhu hin jaa. Akka fedhe fuudhus booda aaruun hin oolamu, booda hirrifachuunis hin oolamu, waan hin eegin takka waan irra dhufeef saniif. Oromiyaan biyya koo ta'etu. Salaamu alaikum, duraan dursee walitti deebi'uu keessaniif hedduun gammadeette, maashaallah. Gaafin kiyya, isin lachuu eegaa addaan fagaattan silaan waan akkanaa godhuu baadhe jettanii sheenoytanii ni beektanii? Waan akkanaa silaan godhuu baadhee jee isheen hin beeku walla. Isheen itoo isheen waan nama isheen isaa. Nama sheeneessaa. Silaa waliin muufachuu baanne, hamtuu waliin goone. Hamtuu nama wal godheetitu takka wal arrabsee, takka ayyaan takka ayyaan takka si hojii booda deebi'ee inni tun baalagee dhamaa kan akkana jaajaa san waliin hin jenne. Saniifuu waan nama isheen isaan qabu kan. Ayyee. Ammas waan takka kan duraan wal cinaa dhaabbachuu turtan, rakkoo fi gammachuu haa ta'u, way osoon geelee tiyya wallaluu baadhee arra na cinaa dhaabbatti jettanii gaabbitanii beektanii? Ani gaabbee meetiin jiralleedha. Isiin himtee jirti. Wanti na mudate nuu dhiiroo. Yaadadhu. Ani akkanumattuu silaa walii aaruu baanne numaan jaa. Sheenaa fi eegeen gama duubaatti jette. Dubbii gizeen daddagahee silaa walii aaruu baanne hin jaa. Tun hundi hin dhuftu jaa. Haa ta'u garuu ammaas sabuun hin barbaachisu jette, wallaahi laazim hin sobne. Kijibni haraami dhuguma. Waan kijibaa inuma isinitti hin dubbannu. Ayyaana akka dho'ifachuun beekne jettee jirti. Isinis hin dho'ifannee himtee jirti. Tun asumarra raawwattee jechuudha. Gaaddisee Mahammad. Baga nagayaan dhuftan, baay'een isin jaaladha. Ayyaan, Mustariyaa, walitti aaruu keessan maaltu isinitti dhagahame? Mustariyaa, ati maaltu si dhagahame? Baga walitti fayyinee. Baga walitti fayyinee. Baga walitti fayyinee jeetumaan gammadee, gaafa walitti aarre immoo maaliif walitti aarraan jee. Aarra booda fayyaa jiraan ammoo dirqama beekama. Oromiyaa Ooroo Tuub deettu. Asalaamu alaikum. Maashaallah. Nuuru, baga nagayaan dhufte. Duraan dursee obboleewwan koo baga naaf deebitan. Itti aansuudhaan gaafiin koo akka armaan gaditti mul'ata. Mustariyaa, erga ayyaaniin adda baate maaltu si mudatee? Deebisnee jirra. Yookaan sitti dhagahamee? Deebisnee jirra. Niin araarfadha jettee yaaddee jirtaa? Deebisnee jirra. Waldhabbiin keessan kan keessatti Yaasiin araarama yookaan araarsaa jedhee beekaayi? Waldhabbii keessan keessatti sii gala? Ani dhugaa himuudhaaf wallollee akkana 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 jedhee asinitti waa hin himu. Inni garuu dhagahee na dubbisee waliif fayyaadhaan jee jiraan, mataan kiyya dhagaadha akkuma beektanii, mataan jabaadha, qaalii isaatis hin goone, hayyeetama waliif fayyinaa jeenitumaan akkumaan hordoftoota kiyya gizee gama keessaatti na dhuftan isin hin jiru san akkasuma jeetiin, hayyee har'a waliif fayyan, boruma waliif fayyan osuma jiru, Yaasinis kunoo fayyaa teenya harkee jira naan jee jira. Waliif fayyaa wala yeroo hedduu naan jee, naanillee lolee jira illee dhugaa himu. Eegaa sadaffaa, wanti ati goote yookaan hojjette silaa ayyaan jiraatte jettee yaaddee beektaa? Waan goote. Waan hin godhe. Waan goote haa waama mana kee keessa goote haa ta'u, waan goote ittiin ayyaan yaadatte. Sila olbatitti yaadadda olbata godhuu godhuu. Siin baanne yaadachuu hin dhabdu garuu. Hedduu wallaahi. Siin baanne yaadachuu hin dhabdu. Feesbuuk irratti si olbata gaddisse ergeetiin silaa wa fayyaa waliin qabaannee ni Harani. maali. Jee wallaahi nasi. Saa wallaahi silaa Wallaahi dura. silaa fayyaa waliin qabaannee olbata kanatti na yaamtii miti. Dura silaa isaa sumaa yaama. Maaliif ulbata nu lachuutu hedduu jaalannaan isinis ni jaalatti. Inni dhumaa jette yattee namaa ka ayyaan akkasiin jette jedhee dhugaa sitti fakkeesse jiraayi. Namni dhugaa si himu, namni ani dhugaa himuudhaaf ayyaana mala kiyya nama beekte hedduu dubbii namaa tana hin amanu, dafee nama amanu. Laakiin namni sinni fakkeessa gizee waa si himan dhugaadhaan sinni fakkeessa kana fakkeessees numa jira jettee dhugaadha. Nama wajjin jiraachuu jiru keessaa osoo hin ta'in nama bilbilaa wal dubbisnu akkana waan yaani hawaasii himu dirqama faradaa waan deemuuf suma fakkeessa kana fakkaatees numa jira jettee keessaa Ka amante. kan hin amane. Inni maal jecha inni dhumaatime kanumaa umrii nuuf dheeraadha, jaalala ilaa zalaalam isiniif haa kennu, umma kaanus enda umma afnaan ooroo, I love you, isin jaaladha, hedduu si jaalanna nuti si. Maal jettee Suzaan Dirree ta'ettu, assalaamu alaikum umma afnaan, hedduu takkaan si jaaladha. Umrii nuuf dheeraadha, akkasumas umma kaanus atis hedduu takkaan si jaaladha, gaafiin tiyyaa dhalattuu eessaatis hin jette mustariyaati. Ani warra Titari. Egaa Yaasiin akkamitti walitti dhuftanii wajjin tanuma gaafiin tiyyaa galatoomii jette. Wal jaalanneetu wal fuudhee wajjin. Wajji dhalleetta. Qabee Abdoosh, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, umma afnaan akkasumas umma kaanus, baga rabbii walitti isin deebisee, gammachuu guddaan natti dhagahame, isin lachuu ija takkaan isin laalaa. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Gaafiin teessan ilaa hammaan tanaa nu gaafattan isinii deebisnee tana fakkaatti. Waan nu daawwattaniif galatoomaa, hedduu isin jaalannaa, hedduu isin kabajnaa, kabajaa fi jaalala isin nuuf qabdan agarree jirraa isin jenna. Gaafiin naman deebiiniitis hedduu jira, gaafii wal fakkaataanis hedduu jira. Garuu hanqa muraasa keessaa fudhannee isiniif deebisnee jirra. Akka itti bohaartanii fi akka itti bashannantan abdii guddaa isinirraa qabnaa. Akkasuma warri gaafiilee keessan isin hin deebisinis dhiifamaa. Inni gaafii namarra guddaas wal fakkaatti. Warri viidiyoo kana immoo ilaan daqiiqaa kana ilaaltan dhugaan nu jaalattanii comment jala barreessaa, ilaa ammaa laallee jirra jahaadha. Kanuma fakkaata. Dubbii akkaati. Maashaallah, azaanii jira. Akkana isin jenna, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, hanga sagantaa biraatiin walitti deemnutti nu faana turaan afeerraa umma afnaan isiniif haa taatu. Yaanna keessan goolabamee jira. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. I love you.